بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله. فنسأل الله تعالى أن يتقبل منا ومنكم صيامنا وقيامنا، وأن يجعله خالصا لوجهه الكريم. Rabbiin kadhanna subhaanahu wa ta'aalaa siyaamaa fi qiyaama keenya kulli Rabbiin nurraa haa jaalatu. Nama wajhii isaatiif soomee qiyaamas dhaabbatee isa biraa milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Akkuma aadeffannetti, tun yaadachiisa keenya 13ffaadhaati, yaadachiisa Ramadaanaa irraa. Yaadachiisa keenya dabre keessatti, akkuma yaadattan, yaadachiisa 12ffaa keessatti wanti nuti wajji ilaalaa turre salaata taraawihaati. Salaanni taraawihaa maal akka tahe, maaliif moggaafameellee hedduu laallee, qabxiilee hamma shaniif jaha kan gahu bal'inna salaata kanarraa fudhanne. Garii namaattu salaata taraawihaa fi salaata leeyliidha adda addatti ilaala. Masalaa tana bal'inaan ifa baafnee jirra. Salaanni taraawihaa isuma matuma salaata leeyliiti, salaatuma leeyliitu isa. Sababa inni ammallee eegana gargaratti salaatamuuf illee hedduu adda baafnee dabarsine. Saniif akka namatti wal hin fakkaanne, salaanni taraawihaa salaata leeyliillee ni jedhama, tahajjudallee ni jedhama, hunda irratti dubbatama jechuu wajji ilaallee jirra. Namni masjidatti jamaadhaan salaatuudhaaf hin deemne, mana ofiitii yoo ka salaatu taate irra afdalli hogguu halkan walakkaa achi dabre hanga thulutha akhiiraa san keessatti salaatutu irra afdala jechuullee yaalle. طيب، itti fufuudhaan qabxiin keenya akkuma itti fufetti كيفية صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. Kayfiyyaan salaata nabiyyiidha akkami? Akkuma dabarsine, salaanni leyliidha kun, salaanni witiriidha takkaa'u salaanni taraawihaa kun, raka'aa mahduuda hagana qofa salaataa jedhamee wanti Rasuulli murteessan hin jiru. Dalagaa Rasuulaatitti yoo hidhanne gaari. Rasuulli kan salaatan daa'ima yeroo baay'ee ka salaatan rakaa 11. Garuu Rasuulli daangaa itti hin goone. Halka salaanni halkanii matnaa matnaa, lama lamaan, lama lamaan je'anii nuu himan malee, hadiisa muttafaqaa keessatti namni hanga barbaade salaatuu ni danda'a jennee dubbanne. Waan tanarratti akka ilma namaarraa waldhabbiin masiinonni tokko tokko waldhabu, akka waan kun kaan irra beekee takkaahuu kun kaan irratti hin taaneetitti akka namni hin ilaalleef, masalaa tana bal'ina ifa baafnee jirra. Sunis namni salaata halkanii keessatti, salaata leelii keessatti hamma dandeettii isaa salaatuu ni danda'a. Hamma danda'e salaata, hanga fedhe haa baay'isuu, 20, 30, 40s, hanga dandeettii isaa jechuudha. Salaatuu mirga qaba jenne. Wanti kan nu qajeelchu hadiisa Rasuula, hadiisa sahiha: صلاة الليل مثنى مثنى، فإذا خفت الصبح فأوتر بواحدة. Hadiisa muttafaqaa keessatti Rasuulli صلى الله عليه وسلم salaanni halkanii lama lamaan, lama lamaan, tokkoon keessan hogguu fajriin natti bahaa sodaate takkaan qaraa godhi jedhan Rasuulli. Tanaaf salaata halkanii keessatti akka dandeettii kan keetii salaataa bultee booda irratti takkaa witrii gooteetiin dhaabda jechuu. Haddii mucayyana hin qabu jechuun tanarraa fudhanna jechuudha. Ammoo kayfiyyaan salaata Rasuulaa صلى الله عليه وسلم, ummina Aishaan hogguun odeessitutti رضي الله عنها وأرضاها: كان رسول الله صلى الله كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة. Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم yeroo Ramadaanaatii fi yeroo kaan illeen rakaa 11 irra hin dabaluu jette Aishaan. Sun dalagaa Rasuulaati صلى الله عليه وسلم. Ficiliin Rasuulaa, akkuma dubbannetti, ficiliin Rasuulaa, dalagaan Rasuulaa sunnaa nuuf kenniti jennee jirra. Dalagaan Rasuulaa waan isa keessa ajajni jiruuf amrii fi nahyiin jiru yoo hin ta'in, dalagaan Rasuulaa sunnaa nuu kenniti jennee jirra. Yoo Rasuulatti illee hidhamnee rakaa 11 qofallee salaanne hedduu gaariidha. Dandeenye achi olillee baay'effannee salaanne hedduu gaariidha. Aishaan akka jette, Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم Ramadaanaa fi yeroo Ramadaanaa maleellee rakaa 11 irra hin dabalu jette. يصلي أربعا فلا تسأل عن حسنهن وطولهن. Afuriin salaata Rasuulli, hin gaafatin bareeduma isiitii fi dheerinna isii irra, akka malee bareechisanii akka malee dheeressan jette Rasuulli. ثم يصلي أربعا فلا تسأل عن حسنهن وطولهن. Rasuulli ergasii ammallee afur salaatan, hin gaafatin bareeduma isiitii fi dheerinna isii irraa. ثم يصلي ثلاثا. Xumura irratti ammoo sadi hin salaata, bareeduma isiitii fi dheerinna isii irraa hin gaafatin jette. ثم يصلي ثلاثا keessatti Rasuulli صلى الله عليه وسلم xumura irratti sadi salaata jette. يعني sadi jechuun witrii jechuudha. مثلا rakaa sadi yeroo takka walitti dhaabanii biduuni tashahuda ammaletti tashahuda akhiiraa qofaan salaatan jechuudha. Tun ni danda'ama. مثلا achi rakaa ikhtilaafa. Salaata halkanii afur afuriin salaatu tana keessa hadiisa kana warri dalalfatanii salaata witrii keessatti afur salaatuu ni taha warri je'an ni jiru. Garuu ba'adii ulamaa irra aktara ulamaa biratti salaanni halkanii lama lamaan salaatutu barbaachisa. Sadii ol ka'ee afur salaatuun hin ta'u warri je'an ni jiran ulamaa irra. Hadiisa jalqabaa san dalalfatanii hadiisa muttafaqaa san, hadiisa riwaaya Bukhaarii Muslim odeessa keessatti rasuulli salaanni halkanii lama lamaan lama lama waan je'anii fi nam tokko hogguu salaatu afur godhee salaatuu hin qabu, lama lama qofaan salaatuu qaba. Masalaan tun masalaa khilaafa hedduu qabduudha ishee keessatti. Garuu ati irra afdala khilaafa jalaallee bahuudhaaf halaata halkanii keessatti lama lamaan lama lamaan salaattee, yoo witrii gochuu barbaadde, yoo barbaadde rakaa sadii walitti dhaabdee witrii gochuu ni dandeessa. Rakaa sadii mathalan ta xumuraa san jechuudha. Ta xumuraa rakaa sadii san walitti dhaabdee salaatuu ni dandeessa. Akkana tartiibni isaa. فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ni jette in je'ee, yaa rasuula rabbiiti hoo jette Aishaan, أتنام قبل أن توتر, osoo witrii hin godhin raftaa yaa rasuula rabbiiti hoo jedheen jette gaaf tokko isaan rafanii jennaan. فقال يا عائشة, نجي الرسول لي يا عائشة هو إن عيني تنام ولا ينام قلبي, ijji kiyya ni rafti malee qalbiin kiyya hin rafu jedhe الرسول صلى الله عليه وسلم. Tanaaf rasuul صلى الله عليه وسلم witrii salaatan halkan keessatti ka'anii gara ثلث أخيراتي ka'anii salaatan jechuu rasuul صلى الله عليه وسلم. Tanaaf namni kophaa keessan salaatan salaata taraawiihaa, salaata leyliidha kana gara ثلث أخيراتي halkan irraa walakkaan achi dabree gara sa'aa xumuraa sanitti hogguu achi deemutti yeroo sanis salaatuun irra afdalaa jechuudha. Walakkaan hogguu achi dabreetiin ثلث أخيرات seene jechuu. طيب، الصلاة مع الإمام، صلاة كان إمام وجين صلاة مسجدت أكم؟ يستحب أن يصلي المأموم مع إمامه الصلاة كاملة. Namni ma'muumeen duubaan dhufee imaamatti hidhatu, namni imaamatti hidhatu imaama fi wajjin hanga imaamni salaata geeffatutti waliin salaatuun barbaachisa. Namni imaama wajjin salaatu masjidatti imaama wajjin salaatee geeffachuun barbaachisa, hedduu barbaachisa. Rasuula rabbi akka jedhan: إن الرجل إذا صلى مع الإمام حتى ينصرف حسب له قيام ليلة. Namni tokko yoo imaama wajjiin ka salaatu taate, hanga imaamni salaata san irraa garagalutti ka wajjiin taa'ee salaate, isaaf herreegama dhaabbanni halkan san guutuudha. Akka nama halkan san guutuu dhaabateetti rabbi isaa herreega. Fadlii guddaa hanga imaamni garagalutti jedhe. Yeroo masjidatti salaannu, masalan nam tokko tokko salaata taraawiixaa hogguu salaatu raka'aa saddeet salaatee, raka'aa saddeet salaatee achumaan biraa baha. Maaf? Inni halkan ka'ee salaatuu barbaada waan taheef witrii godheetiin halkan keessa raka'aa tokko fa salaatuudhaaf jedhee namni tokko tokko biraa baha. Imaama biraa kalaa salaatee raka'aa saddeetii qofa salaateetiin ta witriidhaa sannin dhiisee biraa baha. Sun amma sunnaan raayyiillee miti, gaariillee miti. Maaf? Imaamatti eega hidhattee jiraatta hanga imaamni salaata geeffatutti wajjiin dhaabattuun barbaachisa. Rasuulli namtichaan tokko hogguu imaama wajjiin salaate hanga imaamni gara galutti salaata san irraa je'e rasuulli. Inni kun osoo imaamni salaatatti jiru, osoo imaamni gara hin galin raka'aa saddeetii ofii geeffatee naan lixutti jira. Imaama hin eyne, fadlii sani arganne jechuudha. Ajrii halkan san guutuu dhaabachuu san hin arganne jechuu. Akka namni kun imaama wajji ajrii namni tokko imaama wajjiin salaatee akka nama halkan dhaabatee rabbi isa herreegu san hin arganne jechuu. Tanaaf namni masjida salaattu, hogguu masjida salaattu yoo halkan kaatee imaama wajjin witrii gochuu hin barbaanne, wanni ati gochuu qabdu salaata imaamaa wajjuma salaattee hogguu imaamni raka'aa 11 salaatu witrii godheetiin kunuuta qara'ee taa'eetiin hogguu inni salaama baafatu ol kaatee raka'aa takka itti guuttattee 12 goota. Hogguu imaamni raka'aa 11 geeffatee witrii godhee dhaabutti ati yoo halkan kaatee witrii godhuu ka barbaaddu taate ol kaatee raka'aa 12 godhatta, akka witrii si jalaa hin taane. Galgala imaamni 11tti hogguu salaama baafate ati ol kaatee hogguu imaamni salaama baafate raka'aa takkatti itti guuttattee 12 taasifatta. Halkan kaatee witrii kan kee kammaluu dandeetta. Gaaf kana fadlii nama imaama wajjiin dhaabbatee halkan kullii dhaabbatee sun siif herreegamte jechuu. Ati salaata irraa gara hin galle hanga imaamni geeffatetti malee. Kinoo imaamni geeffatee gara gallaan atillee bahuu jirta waan wajjiin bahuu jirtuuf jecha. Tanatu irra afdala namni akkasitti salaattan. Namni hogguu masjida taraawiih salaatan hogguu imaamni rak'aa 8 geesse biraa baatanii deemtan irra afdalli akkasii miti. Fadlii imaama wajjiin eeggachuudhaaf jecha salaata san kammaltanii hogguu imaamni rak'aa 12tti geesse 11tti geesse ati 12 gootee guuttattee sana booda halkan kaatee witrii kan kee salaatuu dandeetta jechuudha. Namni mana salaatu sila akkuma jenne san. طيب مثلا اتان ظاهر الاستعجال في الصلاة أريفنا صلاة ليلي تنخيست فتجد المصلي يحرص على الحضور عند ذلك الإمام الذي ينتهي من الصلاة التراويح مبكرا. نمني هدو نم أما اللي إمام ددفي أريفتي صلاتي تنكأ صلاة بايته. نم إمام ددفي أريفتي نم أريفتشيسي نم صلاتي براديمو كخشوع في طمأنينة هنكمنه برت صلاته فأريفة نمني وان أكسي رت بايته. وهذا مخالف لهدي النبي صلى الله عليه وسلم. كن هدي رسولات فالا هدي رسولات فالا يعني كرا رسولات فالا جيتشو صلاة نهلكني أفضل لسيد إيرسو. سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الصلاة أفضل؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم قافتني صلاة كيسا أفضل لكم جنان؟ قال القنوت dhaabbachuudha. Qunuutachaan ayil qiyaamu jecha dhaabbatu salaata halkaniiti jedhaniin salaata leeyliidha ni dheeressan jechuudha. Hamma dandeettii kan keetiitiin garuu qiraatiin yoo dheeressuu baate namni yoo dadhabee dheeressuu baate xuma'aniinaa godhachuu qaba. Ruku'a keessatti hanga humni isaa diriirutti ol jedhu hanga humni isaa diriirutti xuma'aniinaa godhachuu qaba jechuudha. Jarjarseetuma ofirraa akka waan tokkootitti ofirraa gatee ka'uu hin qabu jecha xuma'aniinaan salaatuu qaba. Salaata halkanii qalbii tan ta'e gama rabbii kan keetii hirkiftee waan ajamtu rabbii kan kee irraa kadhachuun barbaachisa jecha. Salaatul witrii ma'a taraawiih. صلاة وتر لا تراويح وجين يجوز أن يصلي الإمام الوتر مع الشافع بتشهد واحد. إمام نتوكو وتر قدو ركعة لما سلا صلاة كهيتين تكتي والكي صلاة توكو توكو نما أكست الله الدو قاريلا قرو ركعة سدل ولت الآبي التهيات الدو تها وملت صلاة بود الرت ركعة صدفة الرت سلام بافتشوني دان وتر قليتين. طيب قراءة إمام من المصحف. نمني تراوي صلاة نمني إمامة إنا مسلاتشيسو قرآن الرال عليه وسلاتشيس هو تامو هنتو قرآن الرال عليه وسلاتشيس نمني تراوي إنا مسلاتشيسو أتي كوباك اللي صلاة نما اللي سلاتشيس قرآن الرال عليه صلاة انتهى ولي قالت يو نمني كن حافظ قرآن انتين نعم يجوز نتا فلا بأس بذلك روان هنجر ما وذلك أن عائشة رضي الله عنها كان يؤمها غلامها ذكوان وكان يقرأ من المصحف. أي عائشة رضي الله عنها قبر إسيرا ذكوان كان جدمه قرآن الرالالي سلاة ستر صلاة الكني قرآن الرالالي في صلاة ستر تنعف أثر سبتو تاتجتشو أمنا عائشة الرا صلاة قرآن الرالالني صلاة صلاة ليل لا قرآن الرايون من حافظة هنتئني مصحف الرالالتنيتين صلاة ركو هنكبو جتشو ركو هنكبو فلا بأس بذلك. أكسو مما اللين إيقنا مسألان أسكيستي هدو علم نما الرتيادة نمتكو من لم يدرك صلاة العشاء namni tokko dhufeetiin salaata ishaa'iidha hin dhaqqabne hogguu masjida dhufu ummanni taraawii salaatu jira maal gochuu qaba namni kun fayushra'u lahu ad-dukhulu ma'a al-imam fi salati at-tarawih bi niyyati al-isha namni kun dhufeetumaan ummata taraawii salaatu taraawih salaatu jirutti dhufa inni ishaa'ii fedha jarma wajjii warra wajjiin itti seena inni ammoo niyyaa salaata ishaa'ii niyyateetiin ummatuma taraawih salaatu wajjiin salaata hogguu imaamni raka'aa lamaa taraawiih salaatee raka'aa lamaa irratti salaam baafate ol ka'ee raka'aa lamaa hafteef guutateetiin ishaa'ii ufii geeffata. Namuma taraawii salaatutti jiru kanatti dhufee hidhata masjidatti. Inni niyyaan isaa salaata ishaa'ii salaatuudha. Raka'aa lamaa hogguu isaan salaam baafatanitti ol ka'ee raka'aa lamaa ofii ishaa'ii isaa hafte guutatee salaam ofii baafatee booda taraawii ofii itti fuufacha kun hin baqqaa jechuudha. Akkasuma annisaa wa taraawiih dubartiin hoo masjida dhayxee salaatuun yajuuzu linnisaa'i xuduuru taraawiih dubartiin illee masjida dhayxee salaatuun isiidhaaf baqa in amanat ilfitna Yoo fitnaan hin jirre, wanti isii rakkisu kadhatti, wanti isii rakkisu yoo hin jirre, fitnaan hin jirre, nama fattanuu yoo hin jirre, yoo ka of amantu taate, rakkinna hin qabdu dhayxee salaatuun. Rasuula Rabbiitiin waan jedhe sallallahu alaihi wasallam: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, gabrittiiwwan Rabbii masjida Rabbii irraa hin dhoogginaa jedhan, hadiisa muttafaqaa keessatti. Gabrittiiwwan Rabbii masjida Rabbii irraa hin dhoowwinaa jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Du'aa'ii qunuutaa kadhachuun, du'aa'ii qunuutaa kadhachuun gaariidha. Ya'ni hogguu salaata witrii keessatti qunuuta kadhattu, witrii geessiteetiin jilba qabattu, jilba qabattee ol jettee du'aa'ii qara'uun ni ta'a. Ammas Qur'aana geessitee, matalan qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad jettee geessitee, salaata xumuraa irratti, witrii xumuraa irratti jechuudha, osoo jilba hin qabatin itti aansitee du'aa'ii qara'uun ni ta'a. Jilba illee qabattee ol kaatee du'aa'ii qara'uun ni ta'a. Osoo jilba hin qabatin illee Qur'aana hogguu geessiteetti du'aa'ii qara'uun ni ta'a. Jilba illee qabattee ol kaatee osoo sujuudan kun iddoo sanitti illee du'aa'ii kadhachuun ni ta'a. Tun hunduu baqqaadha, du'aa'iuma Rabbi isaa laaffise kadhata jechuudha salaata qunuutaa keessatti. Tuni ahkaama salaata leyliidha, takkaahuu salaata taraawiixaa ilaallateetiin wajji ilaalaa turre. Isin hundaahuu namarraa fahamu Rabbiin isin haa taasisu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.